جواي شو قبدا كلاسيفو أصبحني دبتهم بركنا قبو أصبحني دبتهم ركنا قبو قالوا ميرا كيتو أشو قبدا هذا دمجت تكو سجلنا بايتي وامي لم تبتس كبايتي مي أما كي إفقوتي أكمل ما دبتي كانت تيو دبتي نمني واسبر الأبني فنجرو كنا مماك أب كنا مما نتأجام واني سبر الأبني فنجرو سيفو نمني إلى ككلي ولي سيجور أو ولي سيجور ندم وافد مكايو سيباس مو هو ما متي مكانه ما متي سيفو والله مكانه ما متي نأبان فدو سوان فدو داولي ركنا تكي سجرتو سيف ربك أفا ولبك نمني نابيك جتلي هنئجين نمني سيبه كون دندو سيف ربك أفا في إلمان تيسان توقو بقى بوان كي سجرتو يجو نمني خلي ولي سيكا بعد سندت أبو إن شاء الله Ali dobi namni gara bratti nu hinkata amma wanni isin beeku qabdan ani gargaarsa maallaqa nama tokkorraa hin barbaadu ilmaan kiyyaaf sagalee naata ani ganzabaa miti kanan barbaadu huyna kiyyaa ol ta'e ijoolleen kiyya nama zarii hin qabne taate isin hawaasni oromoo akka abbaan isaanii yookaan zariin isaanii na duuba jiran na gargaaraa jiranutti beektan dubbiin akkasii miti abbaan isaaniillee qubanan qabu zariin isaaniillee qubanan qaban ijoollee kiyyaaf duraadhanaaf sagalee naataa turtanii miti Obsee kabajaa keessanii fanas ga'e garuu har'a huyna kiyyaa olte ijoollee kiyyaa sagalee naa taati dhimma ilmaan kiyyaa kana gar tokko naa deebisa malee ani maallaqaa miti kanan barbaadu sagalee keessaniin barbaadu an firan qabu bakka sagalee naa ta'a waggaa kana guutuu kophaa kiyya kusadhee ilmoo kiyyaa siin gaadhee Sifu koi mi ada tiye shi ate emotional tani koi ka public arretin la kana tin boyni koi atam mal ni gargar se kan wani atbar bad mi fact wan gabab city wan ijo mal barbad sponsor barbad mo mal ni wani atbar bad mi awas mal ka se gargar barbad ya de ke gabab city dum boyni atbarka mal ni me la yani ki sponsor ki ya maka isatin jira eshi email file number inu dorkate email nuti sponsor tingal fanni nu dorkate hinken nu je warra sponsoraatiin bilbilee sponsora san cancel godhaati maallaqa kiyya naa ergaa jedhe isatu jedha eeshe biyya kanallee dhufuu hin danda'u naan jedhe ammallee makiinaa tokko jirti makiinaa sanillee na duuba gurguraati maallaqa naa ergaa jedhe ani dhimmi ilmaanii nan galchuu ilmaan kana akka feetetti guddifadhu sillee ijoolleellee jireenya kiyya keessaa baasee jira jireenya kan kee dhuunfaa jiraadhu naan jedhe amma bichi jechuu gaafi dhiifnaa godhate namtichi jechuu abbichi sponsora dura isinii ta'eeti akka ijoollee maqaa isaatiin jirtu akka dhimmi kee marti maqaa isaatiin walii hidhannaa qabu beeku kuni dhimma kan kee rakkoo kan kee kan akka ijoollee kana kophaa guddistu akka ijoollee kana keessa ati biyya kana keessa rakkattu hin beeku Maaliif beekan jarri itti mee jira garuu yoo beekanillee onni isaan gochuu danda'an maaltu jira abbaan uyyuu itti jabaatee eshi adati ana dubbin dheeressu ganna gabaa maas gargaara monta ati gargaarsati barbaaddu gargaarsa mallaqa ammoo maalin akka nama kana yookaan sponsora biraa bitattee waan kanarraa rakkina kanarraa ba'uu barbaadamoo yookaan sponsor biraa si jijjiiramee rakkoo kana keessa baatee maqaa ijoollee kanaa jijjiirsifatu barbaadamoo maa inni atama shoortaan sargabaabsi waan kana kana jedhu. Koi bar gaafin isin galaan jiru na fakkaata wanti amma isin jirtu laal namni hun gizee hedduu amma akka isirraa hubadheetti namni waan bakka rakkoo isii kana akka hubannu barbaaddu na hubadhaadha amma lamma isin sagalee naaf ta'a na hubadhaa miidhameen jiraadha jechaa jirti. Malee gargaarsaa miti achirraan immoo ispoonsarrii ilmaa kee akkam isin jettutti usmee faa jeneraal faa galchi ijoollee waa dubbachuu dandeessu laal. Amma sponsorri jechuun maqaa isaatiin jira jechaa jirti sigaree sponsora sanirree akka nama tokkotti biyya kana bahuu qabdi ijoollee qabdi jireenya jiraachuu qabdi makiinaan immoo biyya tana jirti makiinaan jechuun makiinaan maqaa isaatiin jira yoo ka maqaa isaatiin jira yoo ta'e akka seera biyya kanatti waan maqaa keetiin jiru waa gurgurachuus ni dandeessa beekte biyyuma kamittu Itoophiyaattu waan maqaa keetiin jiru banni gurgurtaa bara. Maaliif jennaan waraqaa irratti maqaa keetiin jira taanaan akka feete godhuu dandeessa. So makiinaan sunillee akka maqaa ijoolleetti deebi'uu maalleen amma wanta kana keessa hawaasa Oromoo hin galcha jechuudha. Wanta kana ka guureessu uummata Oromooti ka gargaareessu uummata Oromooti hawaasa isii gargaareetti himachaa jirti naa hubadhaan sanna fakkaata.
Kana keessatti kamaa kee amma kanarratti wanti isin jette kanarratti illee namni bira dhaabbachuu barbaachisaadha. Diinagdee waa tokkoon isinitti mala. Mana dalga deebisiisiifu. Wanni godhi mana dalga deebisiiti. Mana dalga deebisi mana nama saddeeti deebisiiti. Olgalchi jeneraaliidha jala jirti ijoolleetti. Okay qabu. Maallaqa dheengedda gadaa restoraantiin illee na gargaare san hawaasni Oromoo waan an gargaarame sa. Lakki ani maallaqa gadaa restoraantiin na gargaare inni makiinaa kan eega makiinaan kun guyyaa gaafa bitamtuuti. Galii silaa mootummaadhaa galchan hin galchine an maallaqa kana makiinaa duraanillee ittiin fayyadamaa hin turre isumatu makiinaa ittiin fayyadamaa ture eega inni hidhameetu baatii sadi eega gaheen maallaqa san isaaf jechan fuuchuu eegale sanuu na dhorkatanii warri masuulinnatii makiinaa sana ofirkaa sanuu amma sigalee maallaqa gadaa restoraantiin naa guure san sigalee ani homaa sumunii tokkorraa hin fayyadamne makiinaan sun qabamtee makiinaa sanan ittiin baas sababaan isiin qabamtes ulaagaalee seera isaa hin guunne eega guyyaa gaafa bituuti baajata mootummaa waan hin galchineef qabamtee $3,300 makiinaa sanan ittiin baas akka naa beektan wadda isinii baasu jechuudha. Anu dhageen mootummaan biyya tanaa makiinaa qabdee jechuudha. Qabdeetan maallaqa saniin baase anumaa wanti makiinaan kunillee eega gaafa bitamtuuti ani homaa irraa hin fayyadamne inni qabamee mana hidhaa baatii 3 moo baatii 2 eega gaheen maallaqa san gaafa rakkadhee waan ani ittiin deddeebi'u gaafa dhabu kennaafii jedhe mana hidhaa keessallee taa'ee kanan an asii isaa akkanatti sagalee ta'u kanan asii isaaf ilmaan isaati akkana boo hidhaa keessa taa'ee makiinaa sana gurguraati maallaqa lafa naa kaa'aa jechaa ture. Sigalee waan kana hunda ammoo amma eega inni mana hidhaatii baheen dhage akkasuma ammoo ammas dhiibbaa gochaa jira naa ergaa makiinaa gurguraati gaafa inni jedhu anqoosaa si'aa jira dhumarratti amma ammoo bultii biraa jaarratee jireenya biraa eegalee jechuudha kana waan na gootan na godhaana naa hubadhaa hanga onaa kophaa kiyya akka ijoollee kana guddisaa jiru. Of jabeessitee sammuu keetii yaaddee boo'icha bichaan dabarsuu osoo hin taane waan dhugaadha nama dhaga'ama ilma namaati. Shamara takka teettee yoo ka boottee if cinqitu taate siifu kana caala daranuyyuu sadarkaa maraatu of geessita. So akka ta'eenis ta'u gara fedheenis yoo dhufe rabbiin gaditti atiif jabeessuun dirqama sirratti. Maaliif tokkoffaa ofii jiraachuu qabda. Lammaffaa ilmaan keetiif jiraachuu qabda. Sigaleemi ilmaan keetiif yoo ati jabaattee hin jiraatin hin ulfaata. Ani amma bar dhimmi an amma ittiin haasa'u jiru kun dhimmi kun bar fuutii isaa na aarseeti miti sigalee fuutii isaa kun an na aarseeti miti yeraasu guddaa hin waafuudhu an nan galchu garuu waan kana hawaasni beekuu qaba akkamitti yaa rakkina keessa jirta naaf gala. Rakkina keessa waan jirtuuf dubbata hartaami. Ani taa'ee isa eeguu jira. Ispoonsarri kiyya kun isa malee hin ta'u. Makiinaan nuti qabnu makiinaa takka qabna suni maqaa isaatiin jirti. Sanillee gurguraa naa ergaa jechuu jira. Warra ispoonsaraatiin illee bilbilee ani ispoonsaran barbaadu maallaqa naa ergaa jechuu jira. Hawaasni Oromoo ammoo kana hin beeku haga oomitti nan waan kana dhofkadhee ta'a. Sun darbee maallaqa kamana ittiin bitatee fi Egaa obboleeyyan kiyya argitanii laayik godhaa sheer godhaati wallaahi du'aa godhaa fi mucatti kana wallaahi garaa nama nyaatti laayik godhaa.